Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harka fuunee shamaa hordoftoonni Abdii Oromoo Tube jalatti argamtanii fi kan argamne illee bakka isin jirtan salaamanni koo isin biraa geetu isiniin jechaa dhoon isin garsiisu yookaan isin barsiisu jawwaala keessan to'achuu ni barbaaddu. Kana jechuun jawwaala keessa yookaan bilbila keessan namni tokko akka isin irratti hin dawwalle jechaadha. Fakkeenyaaf yoo liivii irra jiraattan, iimoo naasaa jiraattan, akkasuma yoo shabakaa fayyadamaa jiraattan namni bilbila irraa isin balleessa. Akkamitti hiitanii eega geeffattanii immoo deebitanii akkamitti irraa hiitan baruu ni barbaaddu. Akkasuma isin fayyadalle bilbila nama kamiyyuu jechuun yoo barbaadan hiitanii akka namni isin irratti hin bilbille yeroo isin achi bilbil asii achi dawwaltan malee immoo isin irratti gonkumaa akka isin irratti dawwaluu hin dandeenye hidhachuu ni barbaaddu. Isin argisiisa kottan afaan tura. Lammaffaa maal beektu? Settingii keessaa rakkoolee adda addaa wanta settingii keessaan isin rakkise gara bilootosaa, waa'ee daataa, settingoolee adda addaa keessan vaayirasii adda addaa qulqulleeffatanii jawwaalli keessan akka haarawaatti akka deebi'u ni barbaaddu. Gara baay'ee salphaan odoo wanni tokko keessaan banne as keessaa wanni badi yoo jiraate wanti takka odoo hin jirre akka itti qulqulleeffatan isin harkisa waan isin fayyadu jedhee itti amana. Maarree warri barumsa kana barachuu barbaadan subscribe, like yoo hin goone barumsa kana guyyaa guyyaatti argachuu hin dandeessan. Kanaafuu likeii fi subscribe likeii nu jajjabeessitu waan ta'eef likeii tuquu hin dagatinaa isiniin jedha. Kallattii maal isin galchaa kunoo. Imaltuure har'aa warri Eeshiyaa jirtan na fudhadhaa bahararraa karaa miilaanii malee gaheera basaasurraa warri Awurooppaa jirtan na fudhaa Liibiyaarraa galaana diimaa cehee dhaabbata argamarraan biyya meeqa qaxxaamurree Afrikaa kibbaas irraa bakki nun jirre eessa ardiilee torbanirraa qaamaan gargar baanullee yaadaa walumaan jirra waca simbiraa dhagaye Awustiraaliyaarraa barii barraa qaqa'ee gaara. Biyyan kiyya tokkoffaa irratti bilbila akka itti hiitanii namni isin bilbiluu hin danda'u. Isin ammoo namaaf achi dawwaluu ni dandeessan. Namni isinatti dawwaluu hin danda'u. Hiitanii eega booddee ammoo tarii bilbila yookaan shabakaa fayyadamaa jirtan immoo haasaa jirtan hiitanii kaatanii booddee akka itti hiittan isin. Okay, phoneii keessa galaa jechuudha mana bilbilaa jechuudha. Eegaltanii asitti ofirraa hidhuudhaaf kun isinii galee maal gochuu qabdanii urjii gootanii 21 urjii gootanii eegasii maal goota lakkoofsa 2 duwwaa gootanii 2 duwwaa duwwaa al 3 maslaalii kana jechuudha. Haala kanatti maal gootan itti rukuttanii jechuudha. Amma gara kanaan maal gochuuf deemtan ofirraa hidhaartan. Namni tokko isin irratti balbaluu hin danda'u. Isin ammoo asii achi dawwaluu dandeessan. Itti dawwaltanii jechuudha haala kanatti. Kunoo hamma dawwalamne. Amma milikkita hidhamuu as gubbaa kanarra isinii baasa. Kunoo amma akkuma argitan kana hidhamuu gubbaa kanarratti inni isin argisiisa. Kana jechuun namni tokko isin irratti as dawwaluu hin danda'u. Isin garuu asii achi nama dawwaluu dandeessan jechuudha. Okay, egaa wanta haajaa barbaaddan san geeffattanii ammoo akkamitti ofirraa hiiktan? Okay. Kana nama beektan akka itti kan ni beektanii eegasii maslaalii kana lama gootanii jechuudha. Maslaalii yeroo lama gootanii duwwaa duwwaa lakkoofsa 2 gootanii eegasii maslaalii kanatti dabaltan. Isinii galee urjii kanatti hin dabaltan haala kanatti itti dawwaltan ammas. Dura milikkisaa gubbaa kanarraa qaba. Akka itti hiikaman gubbaa kanarraa illee ni badaa jechuudha. Amma ni hiikamaa ni kunoo amma hiikamtee jirti jechuudha. Akkuma argitan gubbaa kanallee baddee. Haala kanatti itti fayyadamuu ni dandeessanii jechuudha. Okay, obboleeyyan kiyya lammaffaa wanti isin argisiisu settingoolee keessaan jechuudha. Settingii keessaa wanni martuu sirraa settingiin qulfii manaati jechuudha. Akka sanaaf jawwaalaatillee akka sana jechuudha. Okay, amma settingii keessaa haa gallu gabaabumatti jechuudha. General management jechuudha kana keessa ni galla. As keessatti wanti sirreeffattan jechuudha. Rest bakka kana gadi buutanii click gootu yeroo tokkoo fi amma as keessatti ammoo wanti kunniin baay'ee isin fayyadu dhugaa rabbi. Maaliif jennaan rakkoota jawwaala keessan irratti wantoonni adda addaa bifuma qallaatti akka haarawaatitti isiniif deebi'a. Akka haarawaatitti jechuudha. Kana jechuun wanti adda addaa keessa deleteii isin jalaa ta'a osoo hin taane vaayirasoota adda addaa kan jawwaala keessan isin rakkisentu irraa isin jalaa qulqullaa'ee haarawatti isinii deebi'a jechuudha. Okay, tokkoffaa irratti akkuma argitan kana rest settings ka jettu kana irratti gaafa click gootanii vaayirasoonni gara settingii keessaan dhufu kamiyyuu irraa isin jalaa badee akka gaafa jawwaala haarawa gadi buufattaniitti isiniif deebi'a jechuudha. Ho'u jawwaalaa akkasuma wantoota adda addaa bakka waa baay'eedha achi keessaa isin jalaa isinii qulqullaa'aa jechuudha. Eegasii gadi buutanii rest network setting jetti kunis asitti ammoo rakkoota vaayirasoota biloosota irraan dhufu akkasuma WiFi irraan dhufu wantoota gara garaa jechuudha. Isinii galee wantoota saniif isinii qulqullaa'aa jechuudha. Kanneen lamaan keessa garuu asiinis garuu kana dhiisa. Maaliif asumaa gadi gaafa gadi buutanii bakka kana hin tuqinaa. Kana goonaan format jawwaal lalaa xuul isin jalaa formatii ta'a jechuudha. Okay, kan tokkoffaa settingii kana irratti akkas okay gootanii jechuudha isin. An amma isiniin haasa'aa jira gaafa an amma deleteii irratti godhe hin cufama recording kiyyallee hojjanna jalaa dhaabbata. Isin kanaafuu eega inni akkanatti isinii dhufee rakkoota kanneen keessaa qulqulleeffachuuf maal gootanii rest settingii kanatti akkanatti click itti gootanii jechuudha ammallee. Ammallee booddee deebitanii asumatti cuqaastanii jechuudha. Egasii maal isin gaafata? Ramzii jawwaala keessanii isin gaafata jechuudha. Isin galee itti naqxanii rest jettaniin ammas in cufata. Cufatee ofumaan banama. Akka harawaatitti isiniif deebi'a. Wanti biraa wanti keessaa badu yookaan imeelii wanti isin gaafatu hin jiru hin sodaatina. Okay? Haala sanittiin hin qulqulleeffatan. Okay, lammaffaarra gadi buutanii jechuudha. Garuu achi keessattu ammoo wanni irraa isin jalaa bada wanti beekuu qabdan, shabakaa adda addaa, jawwaala irraa jawwaalatti, WiFi mana maadaamii, wantoota adda addaa gara hidhattan irraa isin jalaa bada. Kana beekuun dirqama keessan. Kanaan alatti wanti isin irraa badu takkasillee hin jiru. Vaayirasootaa fi wantoota jawwaala keessan isin rakkise, ho'aa ta'u, bilootosaan gara kamiinuu vaayirasoota adda addaa kan jawwaala keessan isin rakkise isin qulqullaa'u yoo keessaa bade malee wanta akka isin jalaa baduu hin danda'u jechuudha. Okay, inni lammaffaan isa kana. Asirratti amma advanced network setting kan jettu kana rakkoota bilootosaa akkasuma shabakaa networkii wantoota adda addaa isinii qulqullaa, asinis bakka akka haaraa jawwaala bitattanitti isiniif deebisaa jechuudha. Haala kanatti irratti gootanii kun akkuma argitan kana data, Bluetooth, WiFi, wantoota adda addaa rakkoota gada kanneeniin isin rakkise gara kanatti haala salphaatti sirreeffachuu ni dandeessanii. Anama jawaala tokkochaan fayyadamaa jira. Jawaala lama osoo harkaa qabaadhe fafotti hundayyuu isin argisiisaa deema. Kanaaf akkana of hojjetaa immoo abdiin qabaa jechuudha. Akkas isiniin jira, obboleeyyan kiyyaa, waan na dhageeffattaniif galatooma. Garuu YouTubeii keenya dhaqxanii subscribe gootanii barumsa isiniif gadi lakkifnu irraa barachuu hin dagatinaa isiniin jedha. Likeii godhaa ammoo, likeii gochuun ni fayyadda waan ta'eef, nullee ni fayyaddi, namni biraallee akka arguuf ammoo hin fayyaddi waan ta'eef, likeii, subscribeii YouTubeii godhaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.